Barnoota idilee duraarraa hojii irraa oolchuun qulqullina barnootaa mirkaneessuuf kutannoon hojjechuu qabna jedhe biiroon barnoota Oromiyaa. Forumiin barnoota idileen duraa sadaffaan sadarkaa naannootti magaalaa Adaamaatti taa'amee jira. Yohaannis Bantii guutuu gabaasichaa akka ta'anutti qindeesseera. Rakkoo qulqullina barnootaa furuuf hojiiwwan adda addaa sadarkaa naannoo fi biyyaatti hojjetamaa jira. Kanneen keessaa tokko barnoota idileen duraa waliin ga'uudha. Foorumiin barnoota idileen duraa sadaffaan sadarkaa naannootti qooda fudhattoota waliin magaalaa Adaamaatti kabajameera. Akka qorannoo fi muuxannoon biyyoota guddatanii agarsiisutti ga'een barnootni idileen duraa qabu olaanaadha kan jedhan ministeera barnootaatti daayireekteerri olaanaan sagantaa fooyya'insaa fi deeggarsa manneen barnootaa obbo Yaasuu Birqine saganticha daa'imman hunda biraan ga'uuf hojjetamaa jira jedhan. Biiroo barnoota Oromiyaatti daayireekteerri daayireektoreetii fooyya'insa manneen barnootaa adde Na'imaa Abbaabiyyaa waliin ga'iinsa barnoota idileen duraa fooyyessuuf hojiiwwan adda addaa qooda fudhattoota waliin hojjetamaa jira jedhan. Muujula hidha afur kan barnoota idileen duraa ministeerri barnootaa afaan Amaaraa fi Ingiliffaatiin qopheesse haala qabatama naannoo keenyaatiin afaan Oromootti jijjiirree aanaalee keenya hundumaanuu baajata biiroo keenya irraa maxxansiifnee bara barnoota 2011tiif ni qaqqabsiifna jennee yaadne. Biiroon barnoota Oromiyaa rakkoo qulqullina barnootaa furuuf hojiiwwan adda addaa hojjechaa jira kan jedhan ammoo biiroo barnoota Oromiyaatti daayireektoreetii fooyya'insa manneen barnootaa obbo Rattaa Nagahooti. Eenyu maal yoo hojjete barnoonni idilee duraa kun lafa qabachuu danda'a jennee sana adda baasuufidha jechuudha. Akkuma hundi keenya beeknu biiroon barnoota Oromiyaa qulqullina barnootaa mirkaneessuuf tarsiimoo adda addaa fayyadameedha kan inni hojjechaa jiru. Tarsiimoowwan kana keessaa inni jalqabaa fi inni bu'uuraa dhugumatti jijjiirama hin finna jennee iddootti abdachuu dandeenyu barnoota idilee duraa yoo lafa qabsiisnedha. Barnoonni idileen duraa sagantaa afur qaba kan jedhan obbo Rattaan inni jalqabaa oolmaa daa'immanii kan magaalota keessatti yeroo dheeraaf irratti hojjetamaa ture kan biraan daree O manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa biratti daree banuun daa'imman umuriin isaanii 4-6 ta'an osoo mana barnootaa idilee hin galin waan hubachuu qaban barsiisuu daa'imman daa'immanii fi daa'imman bifa saffina qabuun manneen barnootaaf qopheessuudha. Hirmaattonnis shoora olaanaa barnootni idilee qabu hojiirra oolchuuf kan tumsan ta'uu himaniiru. Cimnee kolleejjoonnis bal'inaatiin akkaataa fedhii mootummaan naannaa keenyaa barbaadu manneen barnootaa keenya barbaadaniitiin yuunit leenjii yoo baasne waajjiroolenis kana baay'ee qabatanii barsiisaa gahaa ta'e kan kolleejjira leenjifamanii baasan qacaruun yoo danda'ame dhimma kanarratti cimne yoo hojjenne gara fuulduraatti rakkoodha yaaddoodha inni qulqullina barnootaa kana keessa bahuun hin danda'ama kan jedhu amantaan qaba.